Iddoon Iteegee Xaayituu jedhama. Bakka kana bashannanuuf dhufuun isiin oolu. Doonii gubbaa viidiyoo isitti irratti bishaan gubbaa akka deeman argee jira. Karaa Gondar deemsa eegalee. ትጠመቂያለሽ፣ ልጆችን ክርስትና ትነሳላችሁ። ሂድ፣ ይኸው ደግሜ እልካለሁ። አርፈህ ሂድ፣ እንዳትመጣ፣ ሳዩንም እንዳታጣ፣ ራስክንም እንዳታጣ። ይኸው ተናግሬያለሁ። በኋላ በእኔ እንዳታሳብብ። አንድ ነገር ብትሆን እኔ የለሁበትም። Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya bakka jirtan maraggaa salaamtaan teenya isin haa geessu jechaa arra gammachuu takka dura na fide. Dura biyya teenya keessa yookaan biyya amma keessa jiru, biyya teenya hin jaa miti. Lafa amma keessa jiraannu kana biyya Yemen keessatti roobaan roobu jiru akkuma argitan egaa jiidheetiin dhufe tamaam. Osoo jiini kunis narraan goggoyne irra daawwattoota keenya salaama jeeti guyyaan guyyaa kheyriiti sunuu guyyaa 25 halkan kana halkan Laylatul Qadriin argamtu keessa Rasuulli jedhe keessa jirti. Kanaafuu insha Allahu ta'ala warri amantii Islaamaa hordoftan maraanuu akka edanu taraawii fi leeyliillee jabaatanii salaatanii isiniin jaa gorsa dhaamsa yookaan obboleessaa hanqalmaan dabarsachuu barbaade itti aansee egaa. Gammachuu biraatiis na fiddi. Gammachuu silaatan osoo manaa taanas taate taraawii tanallee taate ammoo gammachuu biraatiis qabadheetiin dhufite maal jettu. Saayiba kiyya Sa'iid Peyaan leenca dhiira rijaala boo wallaahi dhugatti hedduun itti gammade maaliif dhiirti waan nin godheetti haateetuma godhu. Namni if duba sodaatee if duba deddeebi'uun allee yeroo hedduun yoo rakkoo fidde haa taa'ullee jee keessallee richichee ture laakiin dhiirummaa isaan agarsiisa irra. Rijaala Sa'iid Bayaan akkana laal Sa'iid Bayaan fuuldura malee hin deemin siin jenna hanqa Sumayyaa harkattutti. Maaliif warri isaanii xiqqoo dararaa jira. Asirra lubbuurra dhaabbatanii fi isii rakkaa jiran kiristaanummaa gaa atis deebi'ii ilmaan keetillee kiristaana goonaa jechuu jiraniin. Kanaafuu insha Allahu ta'ala isiin tun islaamtee jirti. Jaarsisiit islaama ilmaan isiitillee islaama jechuu jiran arra ho'eessa jira. Bashannana bareedaallee keessaa jiraatu gaa yaadni dhaqeef waan biraa haa ta'u ammoo bashannana magaalaa anilleen viidiyoon takkaan agarre ni waan dhagee malee maal jettaan Bahardaar go'aasoon gurrumaaniin dhagee malee takkaa viidiyoo agarre viidiyoo akka ajaa'ibaa waraabee akka nu gammachiisutti keessa deemee biyyaa fi bakka bishaanii sanii fi hunda waan kana haasawumaanii fi yeroo takka takka hanqa takka takkaa tokko social media irra gadhiisan kaa agarre malee tokkoon keenya kan dhaginee argine hin jirru jechuu keenya sanillee keessa deddeemee akkasii waraabee nu garsiisee galatoome jechaa Sa'iid Bayaan Sa'iid Bayaan fuuldura deemi arrallee if duban deebiini fuuldura deemi haadha warra keetii bakka isin jirtutti itti dhaquu qabdaan isin jaa baadiyaan jira jirti amma baadiyaas jalaan hafin eega Baardaaruu dhayxe baadiyaan sin dhibtu maa guyyaa 3 guyyaa 4 hin deemne amnaa guyyaa 4 hin taane deemi. Barbaadii ijaartii haadha warraatii fi hunda deebisiin siin jaa bashannana ajaa'ibaa yookaan biyyoota hogguu xiyyaaraa horuu hogguu xiyyaaraa rabuu Finfinnee irraa hogguu bararru viidiyoo waraabee hogguu bu'ullee waraabee akkasumas Baardaarrillee bakka babbareedduu iddoo babbareedduu takka ta namatti toltu ta nama hawwattu waraabee nuuf ergee insha Allah gaa sanillee insha Allah mee jala isinii haa itti sanitti booharaadha haasawa keenya itti dachaana. Inni iddoon Iteegee Xaayituu jedhama. Bakka kana bashannanuuf dhufuun isiin oolu. Doonii gubbaa viidiyoo isitti irratti bishaan gubbaa akka deeman argee jira. Amma guyyaarraa dhufee as eegaa jechuudha. Amma karaa Gondar deemsa eegalee. Kaafteef magaalaa keessallee isin deddeemee viidiyoo isin waraaba. Karaa Gondar illee deemtee jirti. Asiin karaa Gondar karaa baadiyyaa jechuudha. Asiin achi kutee deemaa jechuudha. Kanaafuu Sa'iid Bayaan dhugumatti gama kiyyaan amma jeenummaa fi raayitii irra dhabe jechuu kiyyaaf hin jaala. Maaliif haadha warra fi hogguu hulaan baate taaqaan jala bahee jiraami godhu jirta ammoo isiin yeroo hundaa'uu taphachuu jirtu yeroo takka bahara Yemenitti arraas ka Bahardaar si geessite bishaan Bahardaar khalaas khayr insha Allah. حصل الخير كعرب نجوسا وهند خيري لو أني أتي لفوق جرتو في هذا ورخيتي في المان خيتي شكين كبان نتن شكي سين كباتين بإذن الله تعالى اتسنا جهت يمني أبدي كمن. Ammoo Sumayyaan biyya san keessa jirti hin jirtu. Akka amma viidiyoo booddaa keessa amma gadhiiste, amma daqiiqa sagantii 2 dura gadhiiste, hin jirtu. Maaliif? Viidiyoo isiin keessa jirtu biyya san keessa jirtu miti. Ammallee waan isiin jechuu jirtu jira. Kanuma irratti egaa bashannana Sa'iidii fi lafa inni keessa deddeeme hunda laalle booda, ani sama kan taane yookaan kan luuna yookaan bakkuma bishaanii hunda nan barbaadini. Dheengaddaas Yaman keessatti bahara keessa na barbaadde, bahara bira na barbaaddee bashannanaaf dhufti jette. Har'aas achi guyyuma tokko yookaan guyyaa lamaaf hin dhaqeetti. Kanaafuu achi dhadhaabbachaa wanni ooltuuf hin jiru, achitti waan hin deebi'u hin qabu, deemee karaa baadiyyaa. Sossoohee karaa baadiyyaa. Ammoo karaa baadiyyaa kana rakkoo jira. Lubbuu teetis hin galaafatin, hin gaaga'in. Abbaan ilmaan kiyyaa waan taateef ilmaan keetiif irraa hin kuchiisinii jetteeti dhaamsisiitu kun. Deebiti Sumay hayyuunis sin dhabinii isiin hoggus Sumayyaa ati hoo ati alagaadha. Yoo isuma hayyuun dhabde atis akka nama dhabdeetti ilaalamtaa beekadhu. Kanaafuu inshallah daawwattoota fi hordoftoota kiyya, maaliin jechuu barbaade bakka kanatti? Sumayyaa hayyuu fi Sumayyaan yaada yoo walii galuu dadhaban, Sumayyaa kalee Sa'iidii wajji walii galtee amata dila kana wajji jiraatti. Arramaa walii galuu dadhabdan tana tanin jechuu jiru. Walii galaa. Walii galaa, tapha shoorii walirra taphatanii akkanatti wal kasaarsuu fi biyya hin jirre hunda keessa, wallaahi billaa, yoo namni kun bashannanaaf deeme, qabeenya qabaatee bashannanaaf deeme illee kan hin jiru taate, tuni amma tawaanaan fudhatamee jira bakka tana keessatti. Deddeemee facaasu jiru horiidha. Yaman Itoophiyaa dhaqee, Itoophiyaa irraa Yaman deebi'ee, Yaman irraa deebi'ee, ammas Yaman irraa deebi'ee Itoophiyaa deebi'ee, Itoophiyaa irraa ammas biyya takkaa hin dhaqin dhaqee tamaam Baardaar jira. Isheen amma Goojjaamitti hin deemee jette. Gondar. Kalaas ta'e, maali shoorri taphni dilli kun maaliif barbaachise? Maaliif barbaachise? Sumayyaa dhugaa akkuma amma reefu jette san yaada tokko jette achirratti. Wallaahi keetii barbaade barbaade na jetti lubbuun. Dhugaadha wallaahi. Sumayyaa ka'i barbaade, ammallee ka'i barbaade. Jaarsa kee barbaade, akka hin banne, akka yookaan waraabessota afaan hin seenne yookaan badii hin seenne yookaan rakkoo hin seenne kaatee cinaa dhaabbattee barbaadu qabda. Yoo ati barbaadu dadhabdeef obboleeyyan qabda, aalii qabda, biyya san keessaa nama qabda, nama gootee fi barbaaduun sirra jirtiin jaa nama gama kiyyatti. Maaliif jette, maal jette? Bakka ani hin dhaqin cufa dhaqee jette, Bahardaar keessaa lafaan anuu hin dhaqin. Kana hunda maaltu geesse Sa'id? Jaalateeti? Laa laa, wallaahi siif jeeti. Siif barbaada deema jechuudha. Si barbaadaa fi bakka san dhaqee malee lubbuu isaatiif yookaan bashannanaaf miti. Yookaan shishiriin quufaaf miti. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa, ammallee komantiidhaan warri jajjabeessu jirtan, Sa'id bira dhaabbadhaa, jabeessa. Dhugaadha, mooraalii isaa akka hin dhawamne sodaa anillee keessa fiteen ture yeroo hedduu. Dhiyeenya kanallee naaf hin buune WhatsAppiin isaa. Shabakaarra hin jiruun ta'uu mala yookaan safarra jiraatuun beekuu gaa. An amma Finfinnee fi hanqe san hanqa addaa foqoollee beekuu hin danda'u, takkaas hin deemne, hin kijibu. Kanaafuu inshallah daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, maaliin jechuu jira? Yaa obboleessa kiyya, akka barbaachisutti karaa barbaachisutti jaartii ta'e itti laffe'iiti. Bira geessee jechuu jirran ilaa ammaa. Ammoo isiin waan amma yaada isiin ibsu jirtuutu yaada rakkoo qabaa, bakka kanatti rakkinaa bakka san jiraa tamaam, rakkoo tana keessa akka hin seennee jechuu jirti. Haa dhaabbatu. Tayyib, egaa akkasii yaaddeef Sumayyaa. Egaa akkasii yaaddeef kan rakkoo seenu taate, jaarsa kee ka'iitii nama ergiif. Yoo ififillee deemuu dadhabde, lafti fagoodhaa, gaatarii yookaan baadiyyaan amma deemne san hedduu fagoodhaa, rakkoo qabdii, karaan kun rakkoo qabaa jechuu jirtaami. Ifif deemuu hin dandeessu, nama ergee fi hanqaatii bira dhayiitutti akka tasgabbeessan godhuu danda'e. Galaa yaa jamaa, walii galaa, yaa obboleeyyan kiyya, walii galaa. Wanni namni Oromoo maal jettu duraanuu? Yoo namni walii gala alaa gala. Akka alaa galtaniif walii galaa mee. Walii galaa, wal bira taa'aa, lafarra fixadhaan jechuu jira. Viidiyoo kiyya hunda keessanumaan jaachicha kana. Lafarra gabbu'aa fixadhaa, asittillee osoo as jirtuutiin jee Sumayyaa. Lafa gabbu'aati fixadhaa. Sayid Bayaan atillee si waan hin jee. Laakiin ammoo amma haqa sirraa kaase, maaliifin haqa sirraa kaase? Deemtee lafa dila san deemuunu gahaadha. Hanqi sanuun gahuu fi araaran ja'an nama tokko yoon hin badii fedhe irra balleessee bakka sana hogguu waliin geenye daruuriidhaan jaa harka kannuun harka kanni obboleettii teenya Sumayyaa. Kanaafuu jaarsa kee waraabessa afaan hin buusin, ammallee isiin jaa, waraabessa afaan hin buuste, akka waraabessi nyaatu hin godhin. Akka dogongora seenu hin godhin. Ayyaata kee guututti dhageeffadheetin ture. Caqasee ilaalee jechuudha. Bas ta Sa'iid viidiyoolee inni Sa'iid naa erga kanaa wajjin hogguu waliin madaalee achiifisanii. Kanaafuu daawwattoota kiyya jalaan kaayaa. Viidiyoo siitii sirri na wajji ilaalaa. ቤተሰብም ደግሞ እንግዲህ ጎንደር ስንገባ ነበረ እናስጠመኔ ትጠመቂያለሽ ልጆችን ክርስትና ትነሳላችሁ ያሉን ማለት ነው። አሁን ስለገባን በቃ እንግዲህ ልጆችም ክርስትና ይነሱ አንቺም ተጠመቂ እያሉኝ ነው ማለት ነው። ዛሬ ጠዋት ከእንቅልፋችን እንደተነሱ ማለት ነው ለልጆቹ ማለት ነው አንቺ መጠመቅ ነው የሚያስፈልግሽ አሉኝ ማለት ነው። ለልጆቼ ደግሞ ጧት ተነስተው እከሌ እናርጋት የክርስትና እናት እከሌ ለምን አትሆንም እከሌ ትሁን እከሌ ትሁን እያሉ ጭራሽ ሰይድ አሁንም እደግምልሃለሁ። በጣም ነው የደጋገምኩት ይህንን ወሬ። እባክን እኔ አዩ መልእክት ምልክሽ አሁን ያሁን እውነት ጠጭ ወደ ገጠር ወደኛ እንዳይመጣ። ለምን እኔ ራሱ የገጠሩ መንገድ በጣም እንግልታለሁ በጣም ማለት ነው። ስለዚህ አርፈክ ሂድ፣ ይኸው ደግሜ እልካለሁ። አርፈክ ሂድ፣ እንዳትመጣ። ኮመንት ላይ በርታ ሰይድ ጎበዝ ምናምን ሲሉክ እንትን የልብ ልብ ተሰምቶክ እንዳትመጣ አርፈክ ወደ አዩ ተመለስ። አዩንም እንዳታጣ ራስክንም እንዳታጣ እኛ ለልጆችም ደግሞ ስትኖር ነው አይደለ? ስለዚህ አርፈክ ተመልሰክ ሂድ ማለት ነው። እኔ ይኸውላችሁ ይኸው ተናግሬያለሁ። በኋላ በእኔ እንዳታሳብብ አንድ ነገር ብትሆን እኔ የለሁበትም። ቀጥ ብለክ ወደ ባለቤትክ ተመለስ ማለት ነው። በጣም ነው የገረመኝ እዛ ባህር ዳር ድረስ መምጣቱ ማለት ነው። እና አሁን እንግዲህ ያው እኔ እዛ አይደለም ያለው ሰይድዬ እንግዲህ በቃ ፈለግ አድርገኝ እንዴ። እኔ ግራ የገባኝ ማለት ነው። ደግሞ ምን አለ የመን ማለት ነው እንትን እዛ እንትን ምንድነው አደን ሲመጣ ባህር ጋር ቆሞ ነበር የሚፈልገኝ። አሁንም ደግሞ እዛ ባህሩ ጋር ምንድነው ያለው ለመዝናናት ሲመጡ አገኛቸዋለሁ። እንዴ እኔ አንተ ከባህር ውጭ አልሄድም እንዴ? እኔ እኮ እዛ የሄድኩት ወይ ሁለት ቀን ወይ አንድ ቀን ነው የሚሄደው፣ ከዛ ውጭ አልሄድም እንዴ? ባህር ውስጥ የምትፈልገኝ እኔ አሳ ነኝ፣ አሳ አጥማጅ ነኝ። እኔ ምንድን ነኝ የምትፈልገኝ ባህር ውስጥ እንዴ? አትሄድ በቃ ሌላ ቦታ ግን ሌላ ሀገር ስትሄድ ባህር ጋር እንዳትፈልገኝ። እኔ ባህር ጋር አልሄድም። እኔ ከዚህ በኋላ ባህር ያለበት አልሄድም፣ ባህር የደረሰበት አልደርስም። እንዴ ቆሞ በቃ ሁሌ እዚህ እስከምትመጣ ጠብቃታለሁ፣ ሁሌ ስትዝናና ይላል። አልሄድም እኔ ከዚህ በኋላ ባህር ጋር እንዳትሄድ እንዴ፣ ባንተ የተነሳ ባህር ጣለውኝ። እኔ በጣም የገረመኝ ነገር ማለት ነው እኔ ደጋግሜ ነው ያየሁት ቪዲዮ ማለት ነው። እውነት ነው ወይስ ኤዲት አድርጎት ነው ብዬ ማለት ነው። ደጋግሜ ሳይ የምርም እውነት ነው። እኔ ያልሄድኩበት ሰፈር ሁላ ነው የሄደው። እኔ ያልሄድኩበት ሰፈር ሁላ ነው የሄደው። እኔ ባህር ዳርም በደንብ ሁሉም ቦታ አልሄድኩም እና በጣም ነው የገረመኝ። ለማንኛውም ማለት ነው ቪዲዮውን እኔ አንድ ላይ በዛውም ከዛ በኋላ ደግሞ እኔ የት እንደምገኝ እነግራችኋለሁ። Kanaafuu ani waan jiru hin qabu. Asirratti xumure. Tamaam guyyuu wannuma takka dubbachaa ooluun wallaahi billaahi sila amma magaalaa guutuu sanaa guutuu walii araarsine hanqa nuti araarsiitiif jennee fiiguu jiru kanaaf. Kanaafuu inshallah daawwattootaa fi hordoftoota kiyya kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya hanqa gaa viidiyoo biraa kanarra caalu kanarra bareedaa insha Allahu ta'ala bareedaa gunjuu viidiyoo bareechee osoo hin ta'in isaanii insha Allah wal harkatee nagayaan karaa daandii bareedduu irra hojii jiru bakka san waliin gahu rabbiin nu haa agarsiisu insha Allah viidiyoo gaafa sanitti walitti chaanee akka waraabnu rabbiin nu haa godhu jechaa isaanis rabbi qalbii waliif haa laaffisu sumayyaa mandilaa kana qalbii jabaatti jee yaadne kanaafuu insha Allah wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.